soofaa abbaa teessoo sagalee obboleessi keenya Dubaay ta'ee obboleessa isaatiif kan nu ajajee har'aan tana gara mana isaatti galchineefi jirra. Soofichi akkam ture haala kamiin hojjetame akkuma argaa jirtan kana viidiyoowwan keenya darban keessatti haala gaariidhaan isiniif ibsaa turreerra. Warroonni soofaa barbaadan gaa elli sheeppiidhaan immoo akka isin barbaadanitti isin keessummeessina. Majlisa obboleetti teenya kaaree 9 abbaatii kinasaa 25tiin hojjetamaa jirus haala gaariirraa geechifneefi jirra. Maarree isin chaanaalii kana hanga dhumaatti ilaaluudhaan yaada keessan koomentii irratti nu kaa'aa. Bareedina mana keessaniif Sayyid Arabiyaa Majlis filannoo keessan haa ta'u. Like, comment, share. Subscribe. Wow, good work. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota YouTube Sayyid Arabiyaa Majlis. Jira jirtu bakka jirtanitti nageenya rahmanni Rabbii si faana jiraatu. Baga guyyaa kabajamaa jaalatamaa guyyaa Jumaa kanaan isiniin gaate. Rabbi subhanahu wa ta'ala Rabbiin salaata keenya ibaada keenya Rabbiin nurra haa qeebalu biyya keenya Rabbiin amaan nuuf haa godhu. Egaa guyyaa irraa kana majlisa obboleetti teenya akka argaatan kana kun xumura ragaa jira. Kanaafuu majlisa kee obboleetti teenya kanas ta'ee soofa kanas baasuudhaaf qophiirra jirra. Amma baasuudhaaf deemna inshaallah. Hordoftoota keenya isin qofti wantoota mana keessaniif bareedina mana keessaniitiif barbaadan duraan dursaa filannoo keessan Sayyid Arabiyaa Majlis yoo ta'e maggaarajaa hoo barbaadan maggaarajaa majlisa yookaan soofa keessanii wajjin deemuu inni isinii qopheessinaa afaa lafaallee akkuma isin barbaadanitti isiniif qopheessina. Egaa soofan elli sheeppiidhaan yuudhaan abbaa teessoo 7 abbaa 9 abbaa 12 an jedhamu jiranii. Soofaan gannaa hojjennu irra caalatti nuyi kan hojjennu boondiidhaani teessoo isaa jalaa mukaan godhamee teessoo isaa boondiidhaan hojjennaa fi kanaafuu umurii dheeraa akka irra jiraatu ta'aaf jechuudha. Kanaafuu maamiloonni itti gammadanii akka fudhatan goona jechuudha. Egaa maamiloota keenya akkuma argaa jirtan kana maamila teenyatiif immoo sireewwan dulaabaa biffee qabdi obboleettiin teenya tuni. Kanaafuu anishiitis haala gaariidhaan majlisni ishii jalqabameefii jira. Uffatootni haaraa argaa jirtan kunis galaniiru. Kanaafuu warroonni majlisa Arabiyaa ajajuu barbaadan duraan dursa uffata Arabiyaa majlisichaa haala isin barbaadaniin diizaayina barbaadaniin filattanii ajajuu ni dandeechanii jechuudha maamiloota keenya. Egaa maamiloota keenya hoo yaada qabaattan koomentii irratti nu kaa'aa. Chaanaalii kana immoo laayik, sheer, sabskiraayib gochuu keessan hin dagatinaa. Sayyid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adareetti teessoon keenya. Kanaafuu kottaa nu daawwadhaa nu daawwachiisaa isiniin jenna. Mee ammaan tan immoo gara fe'iisaa soofaa obboleessa keenyatti haa deemnu nu waliin turaa isiniin jenna. Egaa maamiloota keenya akkuma argaa jirtan kana fe'iisaa soofaa obboleessa keenya jalqabneefi jirra. Egaa fe'iisi kun baasii mataa keenyatiin kan feenee hanga manaatti geessinuuf jechuudha. Nuyi baasii mataatiin geessinee fi achitti illee farrashnee fi haala inni barbaade saniin mana isaa bareechifnee fi dhufnaa jechuudha. Kanaafuu warroonni soofaa barbaadanis majlisa barbaadanis duraan dursaa jalqaba kottaa nu daawwadhaa kan jennu. Kanaafi daawwattanii na raawwatammoo haala mana keessanii akkamitti hoo hojjetame soofaas haa ta'u majlisni akkamitti hoo hojjetame mana kanaaf bareedina kenna kan jedhu akka ogummaatti ogummaa keenya fayyadamuudhaan haala manaatiin isinii dalagnaa jechuudha. Egaa majlisaas haa ta'u soofaa warroonni mukaanis barbaadan boondiidhaanis barbaadan ol ka'iinsi isaa akka 30 olis 40 35 30 soo barbaadan gaa nuyi isin keessummeessinaa jechuudha. Kanatti aansee immoo wanni isin yaadachiisu warroonni majlisa mukaan ajajatan jirtan waan ta'eef majlisa mukaan ajajuun gaarii isiniif hin ta'u. Maaliif jennaan egaa akkuma soofa kana
kan gubbaa tadarraabitti qofa kan irraa bahee miiccamu malee kan irraa bahee miiccamu hin danda'u waan ta'eefu boondii durba boondiidhaan hoo ajajattan warroonni majlisa ajajattan isinii wayyaa jedhee yaada mataa kootii isiniif dhiyeessaa. Egaa maamiloota keenya obboleessa keenya egaa kennaadha. Sarpiraayiziidha kan godhe guyyaa irraa kanaa hin dhageenye nagarree obboleessichi nama mana gallu kan gammade garuu hin jiru nis innaa mana galus ni afneetuma biraa deemnee sarpiraayizichi maal ta'eera ta'inna akkamitti adeemsise viidiyoo itti qabadhee nan dhufaa viidiyoo akkanaa waraabde dheerra obboleessa tokkichaas jira waan ta'eefu akkas egaa mufaajaan kuni yeroo darbee akkuma beekamu mufaajaa abbaa warraan haadha manaa isaatiif mufaajaa godhee jira. Doo hin beekin ishiin sarpiraayizan ishii godhe kanaafuu kennaan umurii nama dheerassaa akkasuma jaalala maatii hedduu jiru jaalala dhirsaafniitis haa ta'u jaalala obboleewwanis hiriyoottaniitis haa ta'u jaalala cimsaa firooma cimsa waan ta'eefu warroonni kennaa kana kennaa jirtan gana rabbi isinirraa haa jaalatu isiniin jenna. Kanaafuu obboleessi keenyas gaa rabbiin isirraa haa qeebalu kun sadaqaa guddaadha maatii obboleessa gammachiisuun akka waan salphaatti ilaalamuu miti waan ta'eefu atillee gammadii baasti kanatti immoo dachaadhaan rabbiin bakka siif haa buusuu isiniin jenna. Egaa Sayyid Arabiyaa majlisotaa fi soofawwan biffeedha immoo siree biffee siree dulaabaa kokkumsaaxinii TV staandii wantoota mana keessatti ni bareedani haala mana keessa doo ta'e doon kan itti fayyadame mana kiyyaaf naa ta'a jettanii hawwatan hunda isaatu ni dhiyeessina waan ta'eefu jalqabaa warroonni biyya keessa jirtan dhuftanii nu daawwachuudhaan warroonni biyya hambaa jirtan immoo maatii keessan erguudhaan hojii keenya jalqabaa nu daawwachiisaa nu daawwadhaan ergaa keenya. Kanaafuu nuyi haala isin barbaadaniin dizaayina barbaadaniin isinii hojjennee hanga mana keessanitti baasii mataa keenyaniin isiniif geessinaa jechuudha. Egaa kinoo feene raawwanneef irraa deemsa keenyaa itti kunneerra. Viidiyoo guutusaa magaalaa Daree isiniin daawwachisa jedheen ture. Har'a ayyaana obboleewwan keenya kiristaanotaa waan ta'eefu viidiyicha waraabuu hin barbaanne dhiifama naa godhaa. Kinoo mana isaanii geenye farrashneef jirra. Egaa isaanis gaa umurii dheeraa rabbi irraa isin haa jiraachisuu isin jennee jirra. Viidiyoo keenya itti aanutti immoo gaa majlisa obboleettii teenya kanaa fararrashnee maal fakkaata? Waaw maashaallah baay'ee kan nama ajaa'ibu sireewwan isheetis hojjetamanii dhumaa jiranii isa wajjin walitti goonee qabanneefnaa waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa chaanaalii kana laayik sheer sabskiraayib gochuu keessan hin dagatinaa yaada keessan koomentii irratti nuuf kaa'aa. Obboleewwaniif warroota dhageenyeef warroota mana isaanii bareechifachuudhaaf barbaadaniif immoo waliif daddabarsaan ergaa keenya Sayyid Arabiyaa Majlis godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Dareeratti argama.